Eessa jaatan? Eessa baala eessa jaatan? Maal? Ijoollee kana irraa qabe. Maali haa? Beeku. Dasi maal balleessa jaalatiyya. Kun akkana keessaan jira gaa akkuma isin agartan kana daawwattoota hordoftoota. Sirraa deemeeti nagee jiraadha. Yaa kun deeme. Eessa deemta? Dhiiftee eessa deemta? Eessa irraa deemta? Bineensaas si nyaata lafa kanatti hartu akka manaa Kaan fedhatti hin dhaqa Shaantaa ijoollee si lafa kaa'e. Hayyaama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, daawwattoota fi hordoftoota kiyya, fayyaan qabaa, isinoo fayyaa qabdanii? Dhufne gaarraas kunoo akkuma gaa guyyaa Nasroo fi Kannaa waliif fayyaniif azittu Dastuun waan keessa jirtullee hin beektu, haala jiruuf jireenyaan beektu, akkatti naan jirtu sanumaaf rabbii beekaa. Mana kana keessatti nin deemetteetu waa hunda guurattee deemti, lafarra fiigdi, matbaha seenti, darsa caccabsiti. Afaan isiitis wallaaleetiin jira, an ta isii keessa jirtu tanaas hin beeku. Maallaqa numa itti dooraa letteetuma iyyiti, ijoollee tiyya gartuus hin dhiiftu. Takkanaatii kunoo gaa Nasruunis gaa daawwattoota kiyya dhufeeti sossobee gorsee, gorsa namaan dhageessu, soba namaan dhageessu. Daa'imallee yoo soban beeytee namni waa aqlii qabu beeytee numa taqabbalaa waan namni jehuuni. Daseen waanuma namaa keessa hin jirtu, gorsa namaan beeytu. Takka keessa hin jirtu, nyaattu hin nyaanne siin jetti, yoom naa kanniteetti, ta namaa keessa hin jirtu. Yaa daawwattoota kiyya, du'aa'ii naa godhaadha. Kunoo akkasuma gaa utunilleen tan na bira jirtu tun, miciyyoon na bira jirtu tun obboleettii Nasruuti. Akkasuma gaa daawwattoota kiyya, miciyyoon tunilleen Murtii jaamti maqaan isiidha, dalaga irraa hin buutu, dalagaa baatii meeqa irraa illee hin rawwaatu. Sababaa kana dhuftee Nasrullee wayiin isii bibbita jeen na biraa kute, kara suuqaa gabbee beeytee amma na bira hin jiru. Takkanaati gaa wanni Dastuudha, Nasrullee shoororkeessitee anallee shoororkeessitee. Akkasuma gaa Dastuun waan biraatii miti wanni isiin haasoytu, maallaquma maallaquma gaa Allaahu aalam waan isiin irraa akkana taatee zaakiraan sammuu isii tuqamteef waan beeku. Rakkinni isiidhaa mumkin qabeenyuma jaarsa isiidhaa kannaan baanan san dhoorkaterraayi. Nasruu fi duraan gaa Abdii Nasruu taa'u jirti, obboleessa kiyya Nasruun jettee gaa Nasruu wajjin taa'u jirti. Nasruun gaa illaanuu nama du'ees namumaan nama hedduu fixaa. Eega Oromoo babbareedduun tun dhuftee gurbaan kun badii isaa beekeellee badii isaa kaafate, anaatu badii dide malee, anaan dhiifama jechuu dide malee, Nasruun dhiifama jeeni jira, gurbaan badii isaa kaafatee jira. Isaanuma fayyaa isaanirraa kaaftee gaa Daseen kunoo maallaqa itti dooraala itti takkanaa keessa waliin jirraa. Daawwattoota kiyya, gaa wallaahi tanamaa keessa hin jiru, isiin eegaa ilmaaniin eegaa addaan wallaaleetiin jira. Daawwattoota fi hordoftoota kiyya, egaa akkana keessa jirraa. Yaa obboleeyyan kiyya, du'aa'ii nuu godhaa, nu cinaa dhaabbadhaa. Takkanaati egaa daawwattoota kiyya, akka anti jiru anumaaf rabbii beekaa, Dasii fi ijoollee keessatti isiis eegu. Maal ummi jee maal? Maal? Eessa jaatan? Eessa baala eessa jaatan? Maal? Ijoollee kana irraa qabe. Maali haa? Beeku. Dasii maal balleessa jaalatiyya? Seelatti feeta maal abbaa kan Bakka isin hadhamnaatanitti isin dhuftee isin ariite. Yaa Rabbii kiyya naa fayyisi isuma tanallee, yaa haala qoqottaanii yaa haadha tiyya. Sadasi maali jirta? Natti dubbatin. Maali jirta silaa? Maqaa fi nan kaasee. Shaanxaan bartuu Nyaadis shaanxaa. Daftarri bakka ijoolleeti. Dastuu iyye. Dastuu tiyya haadha tiyya ree. Ijoollee ariite, dastuu tiyya taa'e fa'aa biratti tiyya maal taate haadha tiyya? Ijoollee ari'u jirta tun, daftarri ka ijoolleeti barbada. Maa duraa cirta haadha sii ta'e mana keessa jira. Dooraa lafeeti. Irraa hin sii fuudhu ummaa tiyya, mee dhaabbadhu haadha tiyyee. Dooraa lafiyyaa keessa jira. Dastuu teenya ummaa tiyya fidi haadha tiyya, maal taate? Keeti keeti, kunis keeti, shaanxaan kunis keeti, hundinuu keeti. Keeti, dooraa lafeeti. Eeyyuwaasa. Akkamsa godhuu beekta? Laa homaata gara Taa'ee gaariirraa ijoollee teetti wajjin dooraa lafiyyaa keessa guurtanii fixaa jettanii waa hoo Nasruu Nasruu wajjin kannaaf Nasruu wajjin dooraa. Yaa Dastuu tiyya, kannaaf Dastuu irraanfadhuuti, nurraa irraanfadhu Nasruu fa'aa haadha tiyya. Tun daftarri ka ijoollee itti madarasaa naatti deemanii si keeti, laa keeti, boodas ni uffattatis ni fudhatta haadha tiyya. Hin fedhu. Mee maal keessa barbaadda kana? Haa durba matii ana irraa sinii fura deema achi tattaa. Takkanaati gaa daawwattoota hordoftoota kiyya, kun dasiin laal akkana keessaa na jirti. Kun ijoollee na jala fixxee. Kurfaa achi aanu keessaa baatee, kurfaan kun haxannaati, ijoollee tiyyaati, ijoollee tiyyaa asitti haxannaa, kun asitti illee dhufaniiti asi dhuftee, kun ijoollee na Kunis jala kiyya, kunis kiyya, kunis kiyya. Maal keessa keessa? Kun jallaa Waan madarasaati ijoollee bara. maal keessa keessa? Keeti, keeti, kaayyatoo Kiyya harkaatii hoo keessa wannaatii. Harkaati kaayyo. Dhiisa kaa shaanxaa ijoollee amma booda fudhattaa, dhiisa tasii teenya. Kunoo gaalaas akkana fakkaatti laa jireenya, kun akkana keessaan jira. Isiif ilmaan illee adda eeguu dadhabeetiin jira. Anummoo habbuleetii tiyyaa arrallee borullee daawwattoota kiyya. Akkuma feetellee yoo na goote, ilmaan kiyya bira kuttee anallee yoo mataa na basheessite, ani har'aan tana nama isii dachii ta'u tokko karaan irraa dhaquu qabu irraa illee hin dheessu. Obboleettii tiyyaa ila xumuratti na wajjin jira, addaan illee wajjin hin jira, isiin karta akkanarraa leetuni karta akkan leetuni wallaannadha. Kunoo daftara ijoollee laa. Laa kun la kitaaba ijoollee kan eeggatta kannanii illee haariyaa akkana ciru jirti. Yoo namaan taate dubbadhe na jeetti nallee tumu jirti. Kunoo daawwattoota kiyya gaala kana keessa jirra. Du'aa naa godhaa kunoo miciyyoon tun akka inni harka miidhamtee waan isiin taate hin beeku. Dooraa letteetuma darsa jirti. Dooraa lettee matbaxa seenti. Distii keessa yoon amma nyaata godhee biraa gabbee hammaama tasa seenee soogidda fuutee na duubaa itti itti goote amma zeeta naa itti neeyti. Matbaxa irraa hin eega, hammaama irraa hin eega, ijoollee irraa hin eega. Yaa obboleeyyan kiyya du'aa naa godhaa kunoo akkana keessa jirti laal kunoo laal dhiisi daftara ijoollee kaadasiyyee. Kunoo haalli keessa jirru haala kana fakkaataa jechuudha gadaa daawwattoota hordoftoota kiyya kunoo isin. Dooraa kiyya laa. Hanqana gootan. Hayyee. Hanqana gootan. Maaliif fuute na dura? Yaa Rabbii kiyya naa fayyisi miciyyoo tana yaa Haaliqa waa'uma isiin taateen na dhibe antana ta'uma isin buutee wallaale musiibaa matarraa itti buute fayyuma nasruuti fi takannaati tana qaba gaawwanni nin dideefillee ni beeytanii miciyyoo tana hodduu miidhamtee jirtii miidhaa siidaa Nasruun hin agarre waa'ee ilma namaa gaa namni nama jeesee numa fayya jechuudhaaf Nasruun mucaa saniif fayye kannaa baanan sanitti namni tan hunda dastuu godhe kannaadha jechuudha intala bareedduu intala Oromoo bareedduu tana bushukatan Jireenya kana mude jechuudha dooraa leettee kun ulaan laaltanii gartan waraqaa lakkaawwatti laal. Jettee as keessatti guurrattee maal barbaaddan darbu naa kannen dooraa lafa hin beeku asii. Hayyee tamannii kana. Hayi. Kun olaal akkana keessa jira laal haaliiti jalaal. Eh? Yaa dastuu teenya irraa duraan cirin kaa'u guuti shaantaa ilmaanii fi abboleetii tiyya. As kan shaantaa ijoollee tiyya Sii abboleetii dhiise waa tiyya. hunda asha maal barbaaddati? Ani waan Sii dhiise maal barbaaddati? Yaa Rabbii kiyya qawmaan ta'an Naa kan yaada sii teenya fooxaan teetii midastuu Akkam goota maal barbaaddati asha? Yaa dastuu teenya abboleetii Hayi tiyya tuu si dooraa lafa jaaladha. keessa kaayyatti asha maal taate? Hayyee Maal tamam. taate? Haya tamam. Hanna hayi. Gattaa egaa amma karaa nan gubinii gattaa narraa maal taate kan uummata wajjin maaluma rabbi narra irratti kaayan narraa gattaa wayan. Dastuu tiyya taayaa abboleetii tiyya taayaa abbo taayaa dastuu teenya abboleetii tiyya akkiniin jeete ejiga ejiga. Kunoo laal. Waan ana ashaa Akkatti naan jettu kunoo harka. Niin tumama na tumti akkuma hundaa ulee siitillee niin furadha anta siitan akkumaan jee dubbadhu wallaale wallaahi. Maal usisi waan kiyya. Maal lafa isaa. Tasuu jeeshaan taajula ta'an irraa jirin kaaddee madarasaa bootti deemanii ni Ani yaaboo. beeku. Dooraa lafa jabanuu shaantaa keessa guutanii hin deemu sirraa dhaabbadhu. Eessatti hin deemtame? Mee taa'i mee taa'i. Taa'i bani. Ijaansa dhaabbadhu ni fudhadha. Yaa haali qamaa naan dibdan si joota naa rabbii kiyya narraa fayyisaan. Amma booddii galaan. Khalaas hayii khalaas akkuma feete na godhi najjeefadhu illee yoo feete dasii teenya akkuma feete na godhi. Khalaas akka Ijoollee keessi mana kana keessa nan Hin naqu. Maal ijoollee irraa barbaaddu? Hayii. Kan naa bineensa wajjin na qabadhu gaa. Tanaafaa wallaalee fi jira wallaalee. Na qabadhu. Kan naa bineensa wajjin na qabadhu. Na qabadhu. Kan naa bineensa wajjin. Fichi guutuutti jas taguurtee naa fichuutti jas guutuutti. Taamaamneen fite. Dooraa Anaaf fite. Anaaf fite. Yaadastu teenya abbalee yamaa akka natti roobita maatii. Hin kanni nasruu nasruu bakka keessa dalagaa qabaa dasii. Hayyee naa fiti. Angootti naa fiti. Hayyee tamam tamam. Hayyee baafadhu harkuma nan cabsin ah. Way harka kiyya way harka kiyya way harka kiyya. Khalaas hayyee siif hin baas. Ana yaa rabbi kiyya yakka homaan taana jeeqta kunoo. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. As kan hin waan kiyya. Khalaas khalaas. Akkam fuudhuu feete waan kiyya. Way hin ajjeefte yaa Maali rabbi. barbaaddu kun? Yaa dastuu teenya dhiisi. Hayyee tamam taa'i taa'i. Taa'i mee. Hin deema sirraayi. Kun akkana keessaan jira gaa akkuma isin agartan kana daawwattoota hordoftoota. Sirraa deemeeti nagee jiraadha. Yaa kun deeme. Eessa dheeytan? Dhiiftee eessa deemta? Eessa dheeytan? Bineensaa si nyaata lafa kanatti hartu akka maraataa. Kan kanatti hin dhaqa Shaantaa ijoollee si lafa kaa'e. Hayya ama.